Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoonni Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii hordoftoota koo nagaa keessanii jirtu isiniin jedhaa akkam jirtu obboloonni koo amantaa Islaamaa obboloonni koo amantaa Kiristaanaa nagaa keessanii jirtu obboloota koo otoon kutaadhaan gindaan lagaan isiniin qoodiin nagaan isiniif haa ta'u isiniin jedhaa akkam jirtu fayyuma keessanii anis obboleettiin keessan waaqayyoof haa galatu nagaa kootii jira isiniin jedha. Mee akkam jirtu soomni maal sin godhaa jira obboleeyyan kiyya Islaamaa akkasuma obboleeyyan keenya Ortodoksii soomaa jirtu. Akkam jirtu obboloota koo nagaa keessanii soomarraa haftaniittu akkam jirtu isiniin jedha. Aizosh homaa miti jabaadhaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Anis nagaa kootii galanni waaqaaf haa ta'u isiniin jedha. Egaa obboloonni gola hambaa keessa facaanee jirru hundumti keenya iyyuu ammaan kana dhiphina garaagaraa keessa jirra akkasuma soomaa jirra akkasuma waan meeqatu jira jechuudha obboleewwan kiyya waan meeqatu fuuldura keenyarra jira jechuudha waan meeqatu jira kanaaf rabbiin sinfaanaa ta'u isiniin jedha jabaadhaadha umaa miti waan hundumtuun darban isiniin jedha obboloota koo keessattuu obboloonni gola arabaa keessa jirru. Obboloonni gola arabaa keessa akkuma koo gola madaamii keessa jirtanii rabbiin sinaa heeguun siniin jedha obboloota koo immoo kan biraa waan siniin jedhu obboloota koo waan rabbiin jedhe malee waan nurratti ta'u hin jiru waan nuti taanus hin jiru waan samii citte immoo lafti ba'aan dadhabuu jedha taratiin Oromoo kanaaf yoo rabbiin jedhe malee yoo guyyaan keenya geesse jette malee homaa hin taanu irraafaminaan siniin jedha adaraa keessan obboleewwan koo akka amantaa keessaniitti rabbiin nageenya akka deebisu biyya keessa jirrutti akka nagaan ta'u biyya keessa jirrutti akka nageenyi bareedaan dhufu rabbii keessan kadhadhaan siniin jedha akkasuma obboloonni keenya kiristaanaas akkasuma obboloonni keenya islaamaas amantaa qabdaniin rabbiin kadhadhaan siniin jedha obboloota koo maaliif jennaanii raafamuun boo'uun waa tokko siksu jechuudha obboleewwan kiyya kadhatatu waa siksa waan ta'eefi jabaadhaati akka amantaa keessanitti kadhadhaa yoo nageenyi jiraachuu baate amantaan hin jiru obboleewwan koo iddootti rabbiin kadhatantu hin jiru maskiidatu hin jiru beeta kiristaanatu hin jiru jechuudha nagaan waan hunda qaba yaa obboleewwan koo jechuudha ati maal beektaa naan jettanii naan arrabsuu dandeessanii mirga keessanii garuu immoo nagaan iddoo hin jirretti homtuu hin jiru jechuudha obboleewwan koo homtuu hin jiru nagaan iddoo hin jirretti biyya nuti keessa jirru kana keessatti hojjannee argataa jirru kana keessatti yoo nageenyi dhabame yoo nageenyi hin jirre nuti wanti as keessatti nagaa nuyi bichaan nagaa argannu hin jiru ummata kana faana nagaa arganna kanaaf nagaa kadhadhaan siniin jedha biyya sin keessa jirtaniif biyya keenyaaf akka nagaan ta'u akka nagaan hundarra caala yaa obboleewwan koo waan ta'eef akka nagaan ta'u kanaaf rabbii keessan kadhadhaan siniin jedha obboleewwan koo immoo obboloonni keenya akkasuma gola madaamii keessa jirtan kanumti akka kiyyaa jirtanii yaada keessan innaa zayitii adda addaa hojjettan innaa zayitii xabbaftan innaa geemaata adda addaa xabbaftanii obboloota koo jechuudha yaada keessan iddoo biraan kaayinaa adaraa keessan jechuudha adaraa keessan jechuudha yaada keessan iddoo biraatti hirtanii hin hojjetinaa sinirratti nam'uu danda'a sinirratti waa tokko ta'uu danda'a adaraa siniin jedha obboloota koo lubbuun abbaan gatte waareen geessu jedhanii kanaaf iyyuu of eegaan siniin jedha akka zayitiin tokko sinitti nam'ine akka wanti tokko sinitti nam'ine waan rabbi fide malee wanti ta'u tokko iyyuu wanti sinirratti ta'u hin jiru kanaaf adaraa keessanii na waa tokko hojjettan of eegaan siniin jedha obboleewwan kiyya ammaan kana maaliif biyya arabaa garaagaraa keessa obboloonni jiranii sodaa amaatu jira raafama amaatu jira baay'ee sodaataa jirra baay'ee bu'aa jirra kanaafiyyuu haa ta'u malee obboloota koo innaa waa hojjettan jechuudha innaa waa hojjettanii obboleewwan shamarranii amaanaadha of eegaa jechuudha of eegaa gaazirraa of eegaa waan baay'eerraa of eeggadhaa jechuudha obboleeyyan keenya maaliifi sodaa keessannaa waa hojjettanii sinitti waa tokko ta'uu danda'a gaaziin wanniin adda addaa zayitiin sinitti nam'uu danda'a adaraa keessan siniin jedha obboloota koo waan rabbiin fide malee homtuu ta'uu hin danda'u du'aayii godhaa warri islaamaas rabbii keessanitti boo'aa akkasuma warra amantaa garaagaraa warri hordoftoonni Amboo YouTube jalatti jirtan guutuun keessanii ani dhaamsin sinii qabu obboleettiin keessan kanumaadha adaraa keessanii amantaa keessaniin
rabbiin nuu kadhadhaan siniin jedha obboloota koo siniin jedha. Kanaafiyyuu waan tokko yoo nuti har'a raafamnes yoo nuti boonyes yoo nuti maal jennes wanni boonyi deebisu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Homaan fidu boonyi. Kanaaf rabbii keessan kadhadhaa akka amantaa keessaniitti siniin jedha sirritti jabaadhaa obboleewwan kiyya. Adaraa faaxichee mana madaamii jechuudha. Adaraa keessan of hin gatinaan siniin jedha. Adaraa keessan obboloota koo nuti amma fayyaa qabnutti malee alagaa biraa ta'ee maatii keenya biraa ta'ee ulfina takka hin qabnu. Gaafa fayyaa dhabde alagaan homaa takka si godhuu hin danda'u. Baasee godaatti si gata. Fayyaa kee amma qabdutti. Amma fayyaa qabdutti amma aafiyaa qabdutti. Kanaaf of eeggannoo godhadhaan siniin jedha. Rabbiin immoo nageenya nuufaa buusu. Nuti nageenya barbaanna bakka jirrutti biyya keenyaaf bakka keessa jiraannutti. Bakka nuti keessa hojjennu kunis bakka nuti hojjenneeyyuu itti argannu, hojjenneeyyuu dhibamaatti gargaaru, hojjenneeyyuu maatii keenya itti gargaaru, hojjenneeyyuu ofii keenya itti wanni jennu biyyi kuni biyya keenya lammataadha jechuudha. Biyya keenya lammataadha. Biyya keenya lammataadha. Maaliif biyyi kun nagaa taanaan irraa hojjennee argataa jirra, jijjiiramaa jirra waan ta'eef kanaafi du'aayii godhaa akka amantaa keessaniitti siniin jedha. Viidiyoo har'aaf kana sinii qabadhee dhufe kanumaa rabbiin waliifaa kadhannu bakka jirru irratti qixa jirru irratti teenye jechuudha. Du'aayii waliifaa goonuu biyya keenyaaf biyya keessa jirruu fi viidiyoon kun immoo yoo sinitti tole hordoftoota Amboo YouTube subscribe, share, like naa godhaadha siniin jedha. Sinan jaaladha obboleewwan koo dhiiraa, obboleewwan koo shamarranii akkasuma obboleewwan koo biyya keessa jirtan, obboloonni biyya ambaa keessa jirtan warri hordoftoota Amboo YouTube taatan guutuun keessan sinan jaaladha, sinan kabaja. Rabbiin immoo sin faana haa ta'u obboleewwan kiyyaa irraafamina ayzoosh rabbiin jiran siniin jedha. Inni manaa nu baase bakkeetti nu nambisu waan ta'eef rabbiin nu kadhadhaa. Sinis obboloonni keenya birra iyyarra jirtanii sinan jaaladha hunduma keessan. Rabbiin sin faana haa ta'u. Subscribe, share naa godhaadha. YouTube koo kana Amboo YouTube keessanii naa guddisaa. Subscribe naa godhaa. Akkuma laayibii galu naa guutaa obboleewwan koo sinan jaaladha, sinan kabaja, siniin jedha, sinan jaaladha.